Because kan oduu beera biraa namitti nadhittii dura waliin ture fidee natti himu boru kiyyas baaseetuma himaa beeki. Hadha bareedduun burtukaanni an bira jirtu tun ananaasiin jechuudha. Ta hobbii habbii galbii lubbuu uu ay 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 jedhu sun jechuudha. Eh? Hiddi isaa kun hundi akkana ka'ee jechuudha. Akkanatti akka hidda kiyyaa kana ka'eetiin akkana dhaabateetiin hadha jireenyi isaa na malee hin jirre dhufee hicciitii dhaltuu bira na himu kun boru tiyyalle deebiseetuma akkasitti na raggafa akkasitti hin beekaaniin. Honka akka kan keetii tokko bakka barbaade harkisee waliin jiraachuu wallaalle yaa. Argitee koboota akka kan keetii jechuudha. Ottee akka kan keetii jechuudha argitee. Kolkolee akka kan keetii jechuudha kan magaalaa irraa bitamu jechuudha. Jedhee wanni na gammachiisee irraa dhageeffadhu hin jiru. Kanaafuu jechuudha dhiirri maal akka taate baruuf torbeen takka natti gayaadhaan. Torbeen lama oobarii natti guddata oobarii jechuudha. Torbeen lama akkaan natti guddata. Dhiirri tokko dhiira akkamii isa baruudhaaf. Isiniif galee miti bareechiftanii. Gatii kana ta'eef ani heeruma dhabde. Dhiiruma ishii fuudhu argina. Wallaahi dhiirati jala bultu si arga. Maalii si laala. Wallaahi billaahi. Nama dullatti sanallee namatu fuudha. Maal obboleetti xiyyaatu muka 50 diramtee baatee masi fuudhani maa? Ta muka 50 diramtee Harargee seentee baatee Jimma seentee baatee Wallagga seentee baatee Arsii keessa mana shan seentee baatee jahaffaarra jirtu siyyuu ima si fuudhani. Siyyuu ima fuudhanii jedhanii ana maaltu maaltu narraa badamaa habiibtiti. Kanaafuu ana wanni guddaan heeruma dhooggee na teessisu yoo jiraate yoo jiraate dhiira ofii horadha jedhee ittiin amanne haga ammaatitti. Gaafa itti amane nan heeruma. Eh? Walla rabbi sii guutaa. Kolkolee akka kan keetii jechuudha argitee ka buddeena affeerraa misaa takkaatiin bitamu jechuudha. Bar dhiira ammaa bar shaayii malakkaa takka wanna gootee kaateetiin shaayii malakkaa takka wanna gootee algaa takka irraa yoo kireessite jette guyyaa guutuu bar achi jedhaa oola bar akka sareedha. Saree goodda baatu. Sanuyyuu hafuuratti hafuura qabu paaworitti paaworii hin qabu garii gariin faatee jechuudha. Gizee akkana qabdee hin jette dhubbaa. Wallahi gizee akkana qabdee jettee jedhu akka nama feestaalii qabeetitti akkana kana faatuyyuu nama isii fuudhu argina. Hay qaraaqimboon akka kan keetii maal godhuuf na fuudha qara. Naaf laal viillaa feete qabaattu waan feete qabaattu mindaa feete qabaattu homa feete qabaa yoo qabaatte dhiirri na fuudhuudhaaf karoora qabdu yoo jiraattani yookaas sitti heeruma jedheellee siif karoorsee jiru si horadhaa jedhee qofa sitti heerumaa na horatta jedhee sitti hin heeruma si horadhaa yaadaanillee taatu si horadhaa si horadha. Kan gisee misaa osoo hin godhin yoo iraatiin gaheetiin jedhe akkamii misaa takka nyaachuu dhabee fi arnikaa sadii hin namaa kennu. An si horadha akkasii sanfa si horadha. Misaa gatii misaa bichaa nyaachuu dhabee fi nikaa sadii rabbiitiin sii kenna. Gatii yookaan ati hiriyyaa isaa kan inni hin jaalanne tokko laddatti argamtee fi achi si argee fi yookaan gatii ati mana dubartii takka dhaqxee fi nikaa sadii rabbiitiin sii kenna. Dhiira yeroo ammaa tan nikaan taphattu akka maastikaa ta Awurooppaaf fi Kanaadaaf fi Awustiraaliyaaf jecha nama jijjiirtuu fi akkasuma jechuudha. Dhiira yeroo ammaa jechuudha diyaasbooraa gisee argiteetiin jette jechuudha akka rabbiititti. Allahu Akbar. Jedhee bara. Wallahi irra caalaa isaa mee diyaasbooraa irra sagadu osoo jettaniiti jechuudha. Diyaasbooraa nama hin gowwoomatte malee sa'aatii ammaa kana biyyatti odoo jechuudha waa ijaarattee jechuudha mana wayii ijaarattee mana amantii diyaasbooraadha jedhanii ijaaranii jedhanii. Qarshii qaama kan kee hundaa jechuudha. Sammuu kan kee hunda jechuudha yaasee addaan guguuree walitti dachaasee si horadha sitti heerumaan akkasii sitti heerumaan. Warroonni ammoo dhiirarraa abdii kutatte maaliirraa abdii kutatte jettan inshaalla kana nyaattanii an dhiirarraa abdiin kutadhu. Dhiirarraa abdiin kutadhu. Dhiirarraa abdiin kutadhu. Gaafa dhiira tokkotti heeruma ammoo horee waan takka ofii kiyyaa ni danda'a jedhurra dhaabadhee heerumaa. Na danda'a osoo hin taane ni danda'a bakka. Isiniif gala waan guddaa guddaa heeruma laali heeruma na dhoogge taa'u. Dhiira dhabuudhaa miti ani. Gabbaheetiin hoolaata abbaa barbaade harkisee waliin jiraachuu ni danda'a. Nikaa daqiiqaa shanii walitti godhanne waggaa takka waliin jiraadhe gaafa waggaa lammaffaadha yookaan anatu irraa bahee deema yookaan sanaan irraa bahee deema. Ilmoo tiyya asirra qabadhee asirraa iyyisiisuu wallaallan. Ni dhambar akkootiyyatu maal jedhe beektanii qarbiin nagaa isinii haa taatu isii haa taatu jechuun taqaawwa qabdu dhiira argaa hin dhabduu jette. Homa feetallee taatu waan rabbiin ganama namaaf razzaqee namni dhabuu hin jiru. Homa feetallee taatu jechuudha. Waan rabbiin ganama namaaf katabe. Waan rabbiin ganama sii katabe. Ambar uummata Oromoo kana wanni isin itti jala gale maanni hiree namaa akka waan rabbii taatanii murteessuudhaaf yaatan. Hiree namaa akka waan rabbii taataniitti murteessuudhaaf rakkatan. Kanaaf isin hin biraa galeyan. Kanaaf eenyu bar maaliif nama hin saalfanne isin hin jedhu. Wanni isin hin saalfanneef illee wanni isin hin kabajneef illee wanni isin tu'u jedhee isin tufeef illee maanni hiree rabbi murteessu isin murteessuudhaaf yaatan. Kanaaf jechaan ani ilaali lafa isin kaa'ee dhiise. Namoonni kabajullee osuma jiru hoolaa takka takka wanni lafa isin kaa'ee jechuudha. Sila isiin nama hin saalfattumaa akkas taate namnummaan saalfadhu hin jiru. Eenyuun saalfadha nama waan rabbi murteesse murteessuu deemutti saalfadha bar. Kootu nu suyyuudii malee homaa isin hin hafne bar. Kootuuti nuu suyyuudii. Hay homaa isin hin hafne bar wanni isin hafe hin jiru. Nutu isiniif suyyuuduu dhabe malee. Gatii kana ta'eef jechuudha. Isin galee gatii kana ta'eefi ani jechuudha. Gaafan heerumu akka ati jette dhiira dhabee osoo hin taane jechuudha. Akka ati jette dhiira na haasofsiisu dhabee osoo hin taane jechuudha. Akka ati jettu san dhiira haasofsiisu dhabee osoo hin taane jechuudha. An dhiira yoo haasofsiisu torbeen takka naaf gahaadha. Dhiira tokko eenyu akka inni ta'e baruuf torbeen tokko na gaha. Indoom torbeen tokko na guddataayyuu. Ganamaaf galgala jechuudha. Ganamaaf galgala hojii godhadhee yoo isa haasofsiise ganamaaf galgala hojii godhadhee yoo isa qaasse yoo isa laale torbee takka caala natti hin fudhatu dhiira tokko baruuf amala isaa baruuf maal akka maal akka inni jibbu maal akka inni jaalatu ka garaa jaalatu ta'ee ka birrii jaalatu ta'ee ka birrii baasuu jaalatu ta'ee ka uf faarsu ta'ee ka uf dhaadu ta'ee argitee ni danda'a namicha kana jiraachisuu ni danda'a namicha kana wallaahi ni danda'a gaafa jedhee itti amane ni heerumaa gaafa jedhee sitti amane bakka gaafa jedhee sitti amane ammoo akka nadhoo ta'e sanii miti anin suudii taa'eetii shintibeetii miicee daayipparii daa'imarraa jijjiiree qamaacaa beera arabaa miicee mana maqaa kan keetiin ijaaree manja fiqaadii maqaa keetiin baasee baajaajii maqaa keetiin bitee an akka hoolaatitti hin jiraadhu. Akkasii miti ani si horadhaa si heeruma jechuun koo. Manni maqaa kiyyaan, baajaajiin maqaa kiyyaan, lafti maqaa kiyyaan, wanni hundi maqaa kiyyaan, bishaan shintibeet iyyuu maqaa kiyyaan. Ati garuu dhuftee keessa hin galtaa abbaa manaa ati ni baataa jechuudha. Gizee an kana godhi siin jedhe godhuudha hojiin kee. Kana godhi godhi. Bas deemi buddeena gabaa irraa fidi, buna fidi, soogidda fidi, ijoollee bakka bashannanaa geessi, deemi ijoollee mana barumsaa irraa fuudhi, deemi akkas godhi. Okay jettee jechuudha akka shufeeraatitti ajajamuudha hojiin kan kee. Gaafa akkas godhe jechuudha. Akka shufeeraatitti naa ajajamuudha jechuudha. Because aarsaa kanfalee si jiraachisaa jira waan ta'eef. Si horataa jira waan ta'eef jechuudha. Aarsaa si kanfalee si horataa. Mana mudhii mudhii cittee naa waliin hin ijaarre. Naa waliin hin binne. Ilmoo akka nama fincaanuutti fincaante malee ji'a 9 gara baadhadhee mudhiin na cittee nyaata dhabee dhugaatii dhabee dugdi kiyya addaan ka'eetiin dhalee guddise ji'a 9 ah han jedhee gara baadhadhee gaafa dhalu ammoo waan ji'a 9 san caaltu hunda ah han jedhee jechuudha dhaleetiin guddise argitee taan ammoo jechuudha mana keessatti jechuudha qoxaarii yoo hunda ana gaafatan bar qoxaariin gaafa laakka'ee ana gaafatan ka bishaanii yoo laakka'ee ana gaafatan gibbii keessatti yoo jeequmsi tokko uumame ana gaafatan anatu haadha gibbiiti ka maqaa kiyyaan jira waan ta'eef ana gaafatan wanni hundi anarra gibirri dabalu anarra taaksiin dabalu anarra kanaafuu jechuudha ati akkan si godhe godhamuun akkan si ajajetti ajajamuun dirqama keetii jechuu akkan si ajajetti ajajamuun san diddu ammoo jechuudha nikaa halaalaatiin ilmoo takka yoo sirraa dhale deemi jiraadhu barandaa irra olii gad deemaa tirfii mana hoteelaa nyaataa tirii mana hoteelaa miiccaa ka barbaadde jalaa hataa ka barbaadde jalaa kijibaa akkasi jiraatta jechuudha lakki sun naaf hin taane jireenyi.